karaa pozitiifatiin yaaduudhaan wanta dhadha isiniif qoodu wantoota iyyeessa nama godhan keessaa wanta muraasa isiniif qooda. Appilikeeshinii tokkorraa $10, appilikeeshinii tokkorraa $10, appilikeeshinii tokkorraa $100 wanta akkas jedhamu gonkumaa biyya lafaa kanarra hin jiru. Kabajamoo maatii YouTube channel furtuu app nageenya koo kabajaa lafeerta isiniif haa ga'u. Amma waan main point ta'ee fi dhoksaa namoonni hedduutti fayyadamanii jireenya isaanii biyulli gochaa jireenya kee immoo balleessaa jiran siif qooda. Viidiyoo garaagaraa tambileen irraa ilaalleti gara keessaa seennee dhaggeeffanna. Keessaa gaafa seennu garuu duwwaadha homaa of keessaa hin qabu. Yookiin iskiilii nuun gonfachiisne yookiin beekumsa ogummaa nuuf hin kennine yookiin immoo irraa barannee waan nuun gorsine tooftaa ofii isaaniitii karaa hedduu bu'anii ba'anii argatan nu immoo ittiin gowwoomsuudhaan ammallee maallaqa jenereetii gochaa oolu. Appilikeeshinii kanarraan maallaqa hanga kana argadheedhanii tambileen irratti maxxansu. Garuu wanta akkasii sobaadha. Appilikeeshiniin maallaqa nu kanfalu parsantii 100 keessaa 0.5 hin caalu. Sunuu dadhabbii isaatu heddumbata. Waan tokko isiniif qooda. Jireenya kee jijjiiruu barbaadde waan tokko gonfadhu. Maanni naan jetta taanaan ogummaa waan ogummaa siif kennu. Viidiyoon kun si gorsee ogummaa wayii sin qabachiisu taanaan keessa keetti amantii wayii uumee akka hiyyummaa kana keessaa ba'uuf karoora baafattee gara fuulduraatti harkaanfattu sin jajjabeessu taanaan viidiyoo kana ammumaa lookii godhi keessaa ba'i. Sababiin isaa sin barbaachisu. Yeroo kee ajjeesee jireenya koo fooyyeffachuu namummaa kootu naaf hin eeyyamne. Kanaaf yeroo baay'ee waan iskiilii waan ogummaa of keessaa qabu waan boru bu'aa isinii buusu waan ittiin ofii keenyan keessan ijaaruu dandeessan qofaa gaafin arge gara YouTube ittaan fidee maxxansa. Sanan tana taanaan viidiyoo gonkumaa hin hojjedhu. Maaliif jireenya koo fooyyessee jireenya nama balleessu waan hin barbaanneef. Ammas waan isiniif qooduu barbaade. Jireenya keessan har'a rakkattanii boru waan guddaa ulfina guddaa arguu barbaadu taanaan har'a ogummaa baradhaa. Ogummaa gaafa isin jedhu ogummaa garaagaraatu jira. Maal jechuu barbaadetan amma viidiyoo editingii barattee yookiin giraafiksii diizaayinii barattee yookiin immoo kontent kireeshinii barattee yookiin immoo sooshaal miidiyaa manaajimentii barattee onlaayinii irra baatee maallaqa argatta namatu si qacara jechaa hin jiran. Amma wanti isiniif qooduu barbaade akkamitti ofii kee biyulli gochuu dandeessa of ijaaruu dandeessa akka maallaqa ofii kee jenereet gochuu dandeessutti waan tokko isiniif qooda. YouTube channel furtuu app kanarra wanta hedduutu jira. Akkataa YouTube itti banan jira. Akkataatti viidiyoo editii godhan jira. Akkataatti quality viidiyoo keenya daballu jira. Akkataatti tambileen hojjennu jira. Wanta baay'eetu jira. Waan baay'ee dubbachuu hin baadhe. Garuu waan tokko isin gorsuu barbaada. Amma yeroo muraasan booda akkataatti isin kontentii kireetii gootanan isiniif maxxansa. Kontentii sana fayyadamtanii tooftaa viidiyoo editingii YouTube channel kanarraa barattan fayyadamtanii akkataatti tambileen uuman barattan fayyadamtanii walitti kompaayin gochuudhaan gara kontentii kireeshiniitti dhufuu ni dandeessu. Kan jireenya keessan jijjiiruu danda'u yoo kontentii kireetarii taatan qofaadha. Opshiniin biraan jiru Itoophiyaa keessa. Amma wantoota addaatu jira. Appilikeeshiniiwwan wanneen akka pilaatfoormii akka TikTokii fi Feesbuukii garaagaraa irratti yoo piroomooshinii hojjette maallaqa isii kanfalamaadha. Gowwoomsa akka sanaa bira darba. Sababiin isaa namoonni Itoophiyaa keessatti piroomooshinii hojjetan parsantii 100 keessaa parsantii 0.5 hin caalu. Ati garuu amma ofii kee dandeettii keessa kee gabbifadhu. Namni kamillee biyya lafaa kanarratti garaagarummaa qaba. Kennaa uumamaan qaba. Uumamaan waan dandeessu qabda. Yookiin ni gorsita, yookiin ni barsiista, yookiin immoo waan taatu, waan hojjettu, waan keessa kee jirutu jira. Inni si keessa jiru ana keessa hin jiru. Ana keessa kenna biraatu jira. Ana keessa kenna akka kanaatu jira. Si keessa immoo kennaa biraatu jira. Ani garuu wanti si gochuu barbaade yeroo kee kanatti fayyadame kontent kireetarii ta'i. Kontent kireetarii jechuun waan sammuu kee keessa jiru uumuu. Kana gaafan jiru karaa barbaade haa ta'u amantii barbaade hordofi afaan barbaade dubbadhu. Ati garuu waan hojjetame gootee hojjechuudhaan gara ofii keetitti gara ogummaa ofii keetti deebisuudhaan yoo pilaatfoormii filatte irratti hojjette bu'aa buusuu dandeessa. Kanan isin gorsu kanuma qofaadha. Kanarraan kan hafe appilikeeshinii kanatu 1000 naa kanfalee kanatu 10,000 naa kanfalee kun feekidha. Feekidhaan hin gowwoomsina hin gowwoomfamina. Namoonni feekidhaan namoota gowwoomsanis please dhiisaa namummaa isinitti haa dhaga'amu. Obboloonni nu duuba jiran ijoollonni nu duuba jiran namoonni afaan keenya dhaga'an gowwoomsaa kanaan jireenya isaanii daqiiqaa sa'aatii isaaniif kenname balleessanii si duukaa bu'anii ati garuu fayyadamaa taatee ofii kee ijaartee jireenya isaanii balleessite taanaan birriin ati argattu maallaqni pilaatfoormii irraa ati argattu gonkumaa bu'aa siif hin laatu. Ani akka kanatti namana. Kanaaf waan gochuu qabdan amma viidiyoo editingiin guutummaan isaanii jira. Isayyuu utoo appilikeeshiniin gurguddaan kompiitara barbaachisu jiruun bilbilaan hojjedhee isiniif kaa'e. Isan bilbilaan kaa'e sana ilaalaa, yaalaa, piraaktis godhaa waan isin dhibe immoo gaafadhaa.
karaa barbaadan gaafadha. Laayifiin isin gargaaruu hin dandeenye. Karaa laayifii seennee, karaa telegiraamii, karaa tiiktookii, karaa yuutuubii isin gargaaruu hin dandeenye. Yookiin immoo barreeffamaan isin gargaaruu hin dandeenye. Waan isin barbaade isin erguu hin dandeenye. Iddoo isin yarii uumtanitti isin deebisuu hin dandeenye. Kanaaf itti fayyadamaan dhaamsa kooti. Nagaa naa qabaadhaa. Yeroo biraa viidiyoo biraan fidee dhufa.